Kanaaf maal jedhe waa'ee qabeenyaa namoonni irratti hir'ataa jiran. Yesuus akka jedhe jireenyi nyaatarra caalaa dhagni uffatarra caalaa. Jireenyi nyaatarra caalaa dhagni uffatarra. Haal goota caammaa abbaa birrii 8,000 miila isaan qabdu ta'e. Maal goota suufii abbaa 18,000 dhanni kee fayyaa miti yoo ta'e. Dhagnatu dura barbaachisa malee wayyaa dura barbaachisa. Dhanni jiraannaan wayyaan barbaadde uffattee sirraa miidhaga. Morgaansaa jiraannaan, ceekuunsaa jiraannaan, fayyaa jiraannaan waan ati uffattee sirraa bareeda. Garuu dhanni kee fayyaa miti taana malee takka Yesuus akkas jedhe jireenyi nyaatarra caalaa jedhe. Maal goota cooma nyaattee booka nyaattee nagaan qabdu ta'u dhuddee nagaan qabdu yoo ta'e. Fooqii meeqa walirratti ijaartee konkolaataa meeqa qabaattee nagaan qabdu yoo ta'e maal sii godha? Maal godha? Jireenyoo nyaatarra caalaa dhagnoo uffatarra. Dura dhandhatu caala. Dhanna keenya waan miidhuu irraa of hin eeggannu garuu wayyaatti uwwisu rakkan. Wayyaan immoo dhannan ta'u. Qubeelaanii yoo qubni jiraate. Lootiin gurraa yoo gurri jiraate. Kanaa achitti gaatu. Yesuus kanaaf jireenya nyaatarra dhannis uffatarra caale. Fayyaa nu ni qabnu, nagaa nu ni qabnu, qaama nu ni qabnu kun fayyaa ta'uu isaati. Hin caalaa jedhe Yesuus hin caalaa jedhe har'a garuu maaltu caalaa jiradha. Waa'een fayyaa isaanii caalaa hin jiru. Waa'ee Yesuus cubbuudhaaf karaa oofannootti du'ee bilisa isaan baase keessa isaanii hin jiru. Waa'een biraa kee jira. Kakuu haaraa keessatti kana dubbate. Kanaaf isa kakuu haaraa kana faallaadhaan namni hojjetamaa jiru. Darbee namni biyya lafaa hundumaa yoo buufate lubbuu isaatti garuu yoo hir'ise gatii lubbuu maal kaffalaa jedhe Yesuus. Biyya lafaa hundumaa yoo buufate. Habuufatu hin danda'a taanaan. Kennamuufis biyya lafaarra kan jiru hundumaa yoo buufate lubbuu isaatti garuu yoo hir'ise waan biyya lafaa kanaa sassaabdee mana keewwattee lubbuu keetti irra jira taanaan gatii lubbuu maal kaffaltaa? Namni baay'een irra lubbuu isaa balleesse lubbuun koo haadhattu hagubattu jedhee jireenya koo lafarratti hangammadee bashannanee jira dhadhanii namooti baay'een akkasittiin gowwoomaa jiru. Yesuus kanaafu isa kana dhaqanii ibse kakuu haaraa keessa. Namni biyya lafaa hundumaa yoo buufate lubbuu isaatti garuu yoo hir'ise namni gatii lubbuu maal kaffala? Kanaaf isa kana sirriitti ilaaluun ba'eessa. Lubbuu kootti hir'ateen argadhe yoo ta'e wanta argadhe san lubbuu kootti hir'adhe tanan qarshii baay'ee argadhe yoo ta'e lubbuu kootti hir'iseen konkolaataa baay'ee argadhe ta'e bara dhumaatti konkolaataatti naftu birriitti naftu lubbuun kee gara waaqayyoodhatti waan ta'e maal kaffalta gaafanni dide. Kana gaafuun inni hoolonni gara mirgaa ro'oonni gara bitaa jedhe. Lafarratti qannoo isaanii fixanii lafarratti jireenya isaanii achitti xumuranii dhufanii achi immoo jalaa xumurame eeg.